Qaala'insi gatii meeshaalee hawaasni guyyaa guyyaan itti fayyadamuu fi kanneen biroo irratti dabalaa dhufuun isaa jiruu fi jireenya irratti dhiibbaa uumeera. Yeroo dhihoo asitti daran hammaachuun isaa ammoo wantoota bu'uuraa dhala namaaf guutuu qaban iyyuu akka dhabnu nu taasiseera jedhani jiraattonni magaalota garaagaraa OBN dubbise. Wanni martuu amma dabaleera, wanni hin daballee hin jiru. Wanti kishu ajaa'ibsi irraa hanga maali? Haga nyaata xaafiitti, boqqoollootiitti jechuun wanti xiqqishu wanta jedhaman sanirraa hanga waan guddaatiitti wanni martuu dabalee jira. Kanaaf jireenya dadhabnee jirra. Haala jiruun oduu mootummaa kun nu laaleetu maali? Haala jireenya kana oduu nu seerresse. Hojii mootummaa hojjedha. Haala jiru kun daa'imti xiyyaa oduu dhibamtaam wanna itti yaalchisu hin qabu. Nagaadee kun akkuma agartu nagaadee nurratti wanna barbaade daa jira. Mana kilaasii takkarratti oduu seente 3,000 yookiin 4,000 si gaafatan. Yeroo ammaa qaala'insi magaalaa gama magaalaa irratti baay'ee dabalaa jira. Tokkoffaa mana jireenyaa. Kiraan baay'ee dabalee jira. Lammaffaa gabaan baay'ee mi'aan dabalee jira. Wanni qannas hin jiru cammaraatu madeema. Bunaan qabee, zayitiin qabee, barbareen qabee, shunkurtaan qabee, too'ii midhaan xaafii nama kiiloon birrii 63 jechaadha. 6,300 jechaadha. Amma hundi isaatu hunduu cammaraa jira. Wannumtu tokkichi wanni gaariin hin argaman jedhan jiru. Gazzabni waan tokko wanna tokko tokkoon waan fudhatan jiru. Gazzabni rakase. Caffeen yaa idilee afraffaa waggaa lammaffaa bara hojii jaaffaa taa'uun qaala'insa gatii meeshaalee tasgabbeessuuf irratti xiyyeeffachuu akka qabus gaafatan. Shaqaxa guyyaa guyyaan dabalaa jiru. Oduu har'a suuqii tokko keessatti waan gaarii jedhu jiru gatii ganaa kara fuulduratti haa jiru darratti dabalaa jiran jechuudha. Kanaaf naannoo kanarratti hundumtuu wal madaalaa ta'ee hawaasni nyaatee akka inni bulu mootummaan caffeen kana waan tokko dabarsuutu irra jiraata. Rakkoon kun hawaasa kana dararaa jira waan ta'eef. Caffeen kun yaa'ii isaa kanatti murtee dhumaa godhachuu qaba. Murtee dhumaa tarkaanfii fudhachuu qaba. Mootummaan kana irratti xiyyeeffatee daldalaan uummata keenya irratti qaala'insa xiqqaadhaan bitee guddaadhaan dabalee waan gurguruuf kana daldala irratti odoo hojjechuu danda'een jedha. Hawaasnis immoo mootummaa cinaa dhaabbatee qaala'insa jireenyaa hammaate kana seeraan ala kan dhufe kana immoo qabsaa'utu irra jiraata. Dabarsee mootummaadhaaf kennuutu irra jiraata. Mootummaa sirriitti itti xiyyeeffateetu odoo nuuf laalee baay'ee gaariidha. Kanammoo sirriitti itti nu yaadanii wanna jiru kana osoo mootummaan nu sirreesse gaariidha jedhee tana yaada. Yeroo kana hundumaayyuu fooyyessaa ta'u odoo deemanii shaggaadha. Hojii mootummaan kana keessa nu seenetu moodu nu laale.